Ijji kiyya imimmaan lolaasaa. Yoyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan nama bashannansiisan keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraati. Laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun akka eegaltan kabajaan isiniin gaafadha. Namoonni xalayaa jaallaa seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisu qabdan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun yookiin immoo gubbaa telegiraamii irratti bakka sarchi jedhu irratti @xalayaa jechuun barreessuun ergaa keessan kallachee ergachuun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Guyyaa guyyaatiin namoota hedduutu haay akkam nagaa jedhee barreessaa waan ooluuf namoota haga kana dubbisuun baay'ee ulfaataa waan ta'eef namoonni xalayaa qabdan kallachumaan ergaa keessan qooddadhaa. Ergaa keessan ilaaleen yookiin immoo miiseejii keessan dubbiseen torbee tokko keessatti qilleensarra yoo hin oolle ta'e ergaan keessan guutuu waan taaneef haala nu barsiisuu danda'uutiin nuuf qooddadhaa akka jechuutiin. Tarii immoo dogongoraan kan bira darbamillee yoo jiraate seenaan kiyyaa nama barsiisa kan jettan komentii viidiyoo kanaa jalatti barreessaa isiniin dubbisa. Maqaa keessan yookiin immoo lakkoofsa bilbilaa keessaniitiin seenaa keessan irra deebi'een ilaala. Kallachumaan gara seenaa guyyaa irraatti kan isin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeedha. Ani maqaan koo AM'n jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa godina Arsii keessatti. Abbaan kiyya haadha manaa 2 qaba. Ana waliin walii galaan ijoollee 17. Haadha koorraa immoo ijoollee 11. Haadha manaasaa kan hafteerraa immoo ijoollee 6 qaba. Haadha kiyyaafis ani ijoollee 3ffaadha. Akka amantaa keenyaatti abbaan manaan bulchuu kan danda'u yoo ta'e haadha manaa haga 4tti bulchuun ni danda'ama. Kanaaf haati kiyyaa fi haati manaa abbaa kiyyaa isheen biroon walii galanii wal jaallatanii naannooma tokko jiraatu. Abbaan koos seera amantaa eegee nama bulu waan ta'eef wal qixxeessee maatii lamaan kana jiraachisa. Baadiyyaatti dhalachuun kan nama miidhu keessaa tokko ganamaan kennamuu, ganamaan heerumuudha. Yeroon barnoota koo kutaa 4 baradhu yookiin immoo umrii koo waggaa 11tti abbaan kiyya fedhii koo otoo hin gaafatiin manguddoo ganda keenyaa fuudhee ijoollee 7 qabuuf ni kaanaaf godhe. Akka ani nama kanaaf kennameeru kanan dhaga'e maatii kiyyarraallee otoo hin taane mana barumsaatti abaluun obbo abaluuf kennamteetti kan jedhu ammaaf gurraaf salphaa fakkaata. Yeroo sana garuu nama kanaaf kennamuu koo yeroon dhaga'u baay'ee tokko of hin jibe. Hiriyoonni koo dubartoonni na waliin baratanis na qooduu eegalanii. Yeroo sanatti waa'ee heerumaa yaaduu miti jaalallillee maal akka ta'e hin beeku. Haa ta'uutii garuu murtoo kana kan natti murteesse maatii koodha waan ta'eef akka daa'imummaa kiyyatti ani wanti hin godhu tokkollee hin turre. Erga niikaan kun naaf taasifamee torbanoota booda abbaa kiyyaan dubbiin anarratti odeeffamaa jiru dhugaadha moo jedheen gaafadheeni. Innis dubbii kamiitii jedhee na gaafate. Anis obbo abaluuf niikaan naaf godhameeraayii yoo naaf gootaneettu ta'e ormarraa bakkeetii diidaa dhaga'uu koorra isinumti otoo natti himtanii hin wayyuuyii jedhee yeroon gaafadhu yaa mucaa koo ati ijoolleedha. Umrii kanatti waa'ee fuudhaas ta'e waa'ee heerumaa wanta beektu hin qabdu. Ani abbaan kee bakka hin taanetti akka kuftu hin barbaadu. Kunoo namni akka ati itti heerumtuufin si kenne kuni magaalaa mana ijaarratee qaba. Haadha manaasaa ishee kana asitti dhiisee magaalatti si waliin akka jiraatu waadaanaaf galeera. Kun immoo si waliin ta'uu kan danda'u yeroo ati barnoota kee kutaa 8 xumurtudha. Hagasitti tasgabbaayitii baradhu namni si tuqu si dirqisiisu hin jiru jedhee natti hime. Maal
wal dirqisiisuunsaa jaarsatti heerumanii. Anis abbaa kiyyaan yooma ta'ellee nama umurii kiyyaatiin nagituuf nan kennitu wayii kunoo jaarsaa jedhee yeroon deebisu dargaggeessa mataa maratee firiizii godhatee deemurra nama lafa buletu si jiraachisuu beekaa amma kana dhiisiitii barnoota keetti xiyyeeffadhu jedhee naaf deebise. Abbaa ofii jalaa namni deebisu hin jiru mitiiree nan fudhadhe. Yeroo kanaa kaasee akkan kenname namoonni, hiriyoonni, dargaggoonni naannoo keenyaa waan dhagahaniif kan dur gaafatameen jaalatameen hin beekne dargaggoonni na rakkisuu si bunna jedhanii na doorsisuu narratti dhaaddachuu otoo nuti jirru duunee banna malee jaarsi dullachi kuni sin fudhatu jedhanii watwaachuu eegalanii. Kanaan otoon jiru guyyaa tokko dargaggeessi mana barumsaa keenya keessaa baratu tokko otoon ani jiru namni kun sin fuudhunaan jedhee na butuudhaaf hiriyoota isaa qindeeffachuu eegale. Haa ta'uutii garuu ollaasaa obboleessi namichi ni kaana godhatee dubbii kan hin dhageessees obboleessa isheetti dafii falatti barbaaddadhu intala kee ilmi obbo Abaluu butuufidhaa jetteetti himti. Kanaan innis dubbii makana akkuma dhagayeeti bulee mana barumsaatii yeroon deebi'u namoota fidee na butee daandiirra na qajeelche. Haa ta'uutii garuu barattoonni mana barumsaatii na waliin galan dursanii gara manaatti galuun maatii kootti himuun daandii isaan na fuudhanii qajeelan irrallee himuun dura goranii iyyamee harkaa na buusanii. Kanaan butii jalqabaan otoo waa hin ta'in gara maatii kootti hin deebi'e. Kanaan ammallee jaarsi kun nan dhiisne tarii yoon jalaa ba'eef jedheen maatii kootiin akkoo koo bira taa'een baradhaa namni kun na hin dhiisu takkaa na jalqabeeraa jedheen gaafadheeni. Maatiin kiyyas obboleessa kiyya tokko waliin galaanuuf ka'anii akkoo keenya bira teenyee akka barannuuf anaa fi obboleessa koo torbanuma sana keessa gara baadiyyaa bakka biraatti nu erganii. Mana keenya keessaa nama itti himutu jiraa ta'e hin beeknu. Jaarsi kun ammallee nu hordofuun qeerraa baay'ee erga fagaannee booda caakkaa bosona keessaa anaa fi obboleessa kootti bahanii iyyinaan anaanis obboleessa koos nu caccabsanii lafa nu naqanii hanga har'aatti rukuttaa yerosii obboleessi kiyyaa kalee ni dhukkubsata. Erga isa caccabsanii booda bakka hin argamne godhanii anaan immoo laga keessa na buusanii ofiis laga seenanii namni darmachuudhaaf iyya keenya dhaga'ee dhufe barbaacha keenya dhabee duubatti deebi'ee. Kanaan erga na fudhatanii booda gara mana firasaa tokkotti na geessanii hanga torbee sadiitti dhukkubbiin reebame harki koo deebi'uu miilli koo kottoonfachuu diriirfachuu dadhabee torbee sadii rakkadheen torban sanii booddee naaf wayyaa'ee lubbuunis natti deebitee. Eega kanaa namichi na bute kuni durbummaa yookiin immoo kabaja koos narraa fudhate. Yeroo sanatti kan na yaaddeesse waa'ee durbummaa dhabuu koo miti rabbi lubbuu koo na oolchuu isaati. Sababiin isaa immoo baay'ee miidhameera. Bakki qaama koo dullaadhaan hin rukutamne hin jiru. Kanaan baatii sadii guutuu maatiin koof hin jirteef hin duutee kiyya otoon beekiin erga turanii booda jaarsa ergee jiraa koos bilbilaan dhageessisee araarree gidduu keenyatti bu'ee. Deebisaniis maatii koo bira na geessanii. Kanaan akka aadaa naannoo keenyaatti guyyaa sadii maatii ofii bira erga bulanii booda araarri bu'eera waan na ta'eef gara jaarsa ofiitti deebi'u. Haa ta'uutii garuu ani gara jaarsa kanaatti deebi'uun barbaanne. Maatiin kiyya na kadhatanii erga dadhabanii booda jaarsa kiyyaan suuta sossobnee siifinnaa ati deemii jedhanii gaggeessanii. Otuma kanaan hin jiru ilmi adeeraa koo saawudii ture gara biyyaatti ni gala. Waan na mudate kanas dhagahee baay'ee gadaa. Kanaan ani siif jira jedhees yeroo kanarraa kaasee na jajjabeessuu eegale. Obboloonni kiyyaa fi abbaan koo gara jaarsa kanaatti akkan deebi'u barbaadu. Haati kiyyaa garuu waanuma gootu dhabdee malee garaan ishee nama hiriyaa koo hin taaneti heerumuu kooti naaf hin jaallanne. Kanaan dubbii irratti garaa hirti. Anis nama lama na deeggaru argadheera jedheen onnee koo jabeeffachuu eegale. Kanaan akkan gara mana nama kanaatti deebi'uuf jaarsillee dhufee taa'e. Haa ta'uutii garuu jaarsa duratti ija jabaadheen
niikaa ani otoon barbaadiin otoon hin fedhiin narra taa'e kana narraa buusaa jedheen jaarsa gidduutti dubbatadheem. Jaarsoliin illee dubbatanii na amansiisuu anis isaan dhaga'uu waan hin dadhabeef abdii narraa kutanii deemaniim. Kanaan otoo jirruu jaarsi na bute kuni sababa mucaa adeeroo kootti mooraalee akkan argadhe na dhagahee mucaa adeeroo koo kana sodaachisuu doorsisuu eegalaam. Kanaan mucaan adeeroo koos yooman si sodaadhe dhiira namni naan hin jedhiin jedhee sodaasaas ofirraa dhiisee haguma manguddoon kun itti deebisu innis ija baasee itti deebisuu eegaleem. Sababa koottis gidiraa rakkoo hedduu biyya dhufee dargaggoota hedduun argeem. Kanaan otoo jennuu mucaan adeeroo koo kun fedhii kiyya Saawudii deemuu na gaafatee abbaa kiyyatti gara Saawudiitti fuudheen deemaa obboleessa isheeti kenneen darbaa jedhee naaf gaafataam. Abbaan kiyyas tole jedhee itti na erge deemsas eegalleem. Haa ta'uutii garuu deemsa qixxee goonee bakkatti duubatti hin deebinetti mucaan adeeroo koo kun gaaffii ani yaanne na gaafataam. Innis baay'een si jaalladha jedhee natti dubbateem. Kanaan anis maali ati mucaa'eessuma koo obboleessa koo mitii ija obboleessaan malee bifa kanaan si ilaaleen beekuu nuttaafuu jedheen isa kadhadheem. Haa ta'uutii garuu inni dullacha kana dura kaniin dhaabbadhe gatii malee dhaayiree si fudheen Saawudii deemuu fi si fuudheen immoo si waliin jiraachuu fi jedhee na kadhateem. Yoon dide deemsa dheeraa waliin eegalleerraam. Na miidhuu na dirqisiisuu danda'aam. Yoon tole jedhe immoo ija obboleessaan hin jaalladhaam. Lamaan keessaa nagumaan imala kana xumurachuu naaf wayya jedheen ilma adeeroo koof jaalala isaan fudheem. Godaansi kunis godaansa gaarii nuuf ta'ee wal jajjabeessaa yeroo gaariis waliin dabarsaa Yemen seenneem. Yemen akkuma geenyuti obboleessa kiyyaaf bilbilee kottu obboleettii kee na harkaa fudhu jedhee yeroo gaafatu obboleessi kiyyaa isheen niikaa namaa waan qabduuf rakkootti seenuun barbaadu namichi isin barbaadaa jira osoo rakkoon isin irra hin gahiin deebisiifi jedheetti dubbateem. Jaalalleen kiyya yookiin immoo mucaan adeeroo kiyyas na ajjeesu malee abadan hin kennu mucaa kana of jalaatiin baasuu jechuudhaan araba kana dura bira dalagaa ture anaan fudhatee badeem. Anis yeroo kanarraa kaaseen gatii inni anaaf kanfalaa jiruun jaalachuun hin eegaleem. Bu'aa bayii hedduu waliin dabarsineem. Jaarsi ani jalaa baheen dhufe kuni harka isaa diriirfatee haga Yemen Saawudiitti na barbaachisaa tureem. Kanaan anaaf innis Saawudii seennee baatii 9 yeroo gaarii erga waliin dabarsinee booda jaalalleen koo na jalaa qabameem. Kanaan anis abdii kenneefiin hanga ati biyya galtutti niikaa ofirraa buuseen si eegaa anaaf si niikaa waliin godhannaa jedheen waadaa seeneefiim. Kanaan baatii muraasa booddee haala mijeeffadheen gara biyyaatti deebi'aam. Yeroon ani gara biyyaatti deebi'u inni immoo as jalaan karaa galaanaa godaansa eegaleeraam. Anis biyya galeen niikaa kiyya ofirraa buseen hanga inni gara biyyaatti deebi'utti taa'uurra jedheen barnoota kootti deebi'eem. Kanaan barachaa otoon jiru jaalalleen kiyya hanga inni deebi'utti otoon eeguu dubbii naasisaan dhagaheem. Jaalalleen koo anaaf jedhee du'an sodaanne ana waliin rakkoo fi gidiraa hedduu waliin dabarsine. Isaaf jedheen niikaan hiikee fuudhuu isaan dhagaheen lafatu natti dukkanaa'eem. Dacheen bal'oo kun natti dhiphatteem. Waantan godhu waanta hin yaadu garatti hin deemu bitaa natti galeem. Aareen barnootas hin baradhu jedheen gara biyya ambaatti godaanuuf piroosesii guuteen karaa seera qabeessaa rabbinaan milkeessee Dubaayitti imala koon taasiseem. Dubaay deemees baatii ta'e booddee obboleettiin kiyya mana barnootaatti dargaggeessaa suuraa kiyya argee na jaallate tokkoon si dubbisuu barbaadaa si jaallateeraa bilbila kee akkan kennuufiif guyyaa guyyaan na kadhataa jettee yeroo na gaafattu lakkii bilbila kiyya hin kenneefiin ani jaalalarraa abdii kutadheeraa ilmoon dhiiraa namatti argisiiseetu nama jalaa fuudhaa jedhee yeroon deebisuu fi hundaafuu haasa'aa gurbaan haasoo nama danda'u maaltu beeka yoo walii galtan wal ta'uu dandeessu jettee nattaasoftiim. Kenniteefis nattaasa'uu jalqabeem. Kallachuma
si fuudhuu niikaa siif gochuun barbaadaa jedhee yeroo na gaafatu jaalallisaa na keessatti uumamuu baatus dubartiin lafa duwwaa taa'uu sheerra tokkoomaan yoo qabamte matu bareeda jedheen niikaa walii fidhanne haa ta'uutii garuu niikaa godhannee bulee kaasee waa'ee maallaqaa halkaniif guyyaa dubbiinsaa kanuma malee ta'uu yeroo didu anis maallaqa erguun dide namni kuni kan na jaallate yookiin immoo kan na barbaade waanuman biyya hambaa jiruuf jedheen erguun dide kanaan innis niikaa kee akkam buusii yoo barbaadde maallaqan baasiin sitti baase hundumaa naaf kanfalii jedhee na gaafate anis siifan kanfala haa ta'uutii garuu amma dalagaarran jiru yeroo dalagaa irratti hin deebi'u maallaqa kee tokko lamaan lakaa'een siif hin deebisaa jedheen deebiseefi kanaan otoo hin jiruutiin komentii jalatti gurbaan karaa feesbuukii wal qeeqnu tokko karaa miiseenjarii maqaan kiyya afaan arabiffaan barreeffamee waan na jiruuf hiikti maqaa kee maalinni dubartii arabaa moo dubartii oromoo waliin haasaa jiraachuun koo bitaanatti galee jedhee na gaafachuu eegalee nan hiikeefi haasoo keessaa sin jaalladhaa jedhee na gaafate kanaanis ani dubartii siif taatu miti jedheen deebiseefi kanaan innis maal taateeti gad of qabdee dubartii siif taatu miti of jettaa jedhee yeroo na gaafatu wanta ijoollummaa koottiin dabarsee waan na mudate har'a kan ittiin jiru bu'aa bayii jireenya koon dabarsee tokko lamaan ittiin hime kanaan innis namni godaane qormaatan dhabuu kan keemmoo ijoollummaatii kaasee ta'uunsaa nama gaddisiisus kan darbeeraa kanaan booddeema waliif haa galluu jedhee natti dubbate wal jaallanne si'a lammataaf bara jireenya koo keessatti jaalalli dhugaan onnee koo keessatti uumame yeroo yerootiin waliif bilbila jaalallisaa obsa kan dhawwatu natti ta'e kanaan niikaan illee narra jira mitiiree niikaa namaa baadheen bifa kanaan haasa'uun koo gaarii mitillee jedheen jaalallee kiyya kanaan niikaa kana ofirraa buuseen sitti deebi'aa hanga sanatti na obsii maallaqan ofirraan kanfaluun qabaa hojjedheeni jedheen isa taasa'e innis tole rakkoon qabu naan jedhe hangan maallaqa nama kanaa ofirraa deebisee niikaa ofirraa buusuti baatii 4 natti fudhate baatii 4 booddee hojii seeneen guyyaa lammataa booda torbee kana keessa nan bilbilaa fi amma qophaa'eera qulqullaa'eera jedheen of qixeessaa otoo hin jiru gama toora feesbuukiitiin suuraa ajaa'ibaan argee akkan isa waliin qoosaa qabadhee hiriyoonni koollee waan beekaniif suuraa isaa jalatti meenshin godhanii kaan mallattoo gaaffii kaan immoo raajeffannoo kaan immoo mallattoo imimmaan argisiisu kaan immoo maal taatanii kan jedhu jalatti na barreessu jalqabanii yeroon suuraa laalu ammas narrifadhe lafan jiru wallaalee dacheen kun deebistee natti dhiphatte jaalalleen koo fuudhee gaa'ela dhaabbateera anis bakkuma hojii kana taa'een karaa miiseenjaraan barreessee fi baga abdiis natti torte bagas natti dukkaneessite jedheen katabee fi kallachuma naaf bilbilee ani silaa akka yaada koof si fuudhuun barbaada garuu immoo obsan dhabee obsa dhabuun kiyya biyya haraama kana keessaa akkan fuudhu na taasise dubartii hedduu bira deemeen si gaddisiisuu koorra dubartii hedduu bira deemee ofis xureessuurra yoon fuudhe naaf wayya jedheen murteesse garuu immoo bakka jaalala kee eenyullee hin tuqne laphee guutuu qulqulluutiin akkuma kaleessaa har'as sin jaalladha si eeggachaan jira jedhe natti dubbate anis isa dhabuurra baay'ee waantan jaalladhuuf badii balleessaa isaa waliin isa argachuu naaf wayya jedheen dhiifaman godheefi dhimma kanas lamaan keenyallee bulfachuu akka barbaadu haadha manaasaa yeroo beeksisu ani kana dura hin beeku durseen otoon beekan ta'ee isin gidduu hin seenun ture jaarsi kiyya abbaa manaa lama akka inni fuudhee hin barbaadu jettee jala murtee timteetti inni garuu niikaa ergansiif godhee booda isheen araarfadha naan jedhe anis isheen beektee jireenya kanatti hin seenne waan ta'eef hin mufachiisu jedheen irraa fagaachuuf yaale haa ta'uutii garuu jaalallisaa hojjechuu nyaachuu dhuguu na dhorkee maraatuu uffata keessatti maraate na godhee ofiin na haasofsiisee waa'ee isaa yoo yaadu ijji koo imimmaan lolaasuu obsuu dadhabee argachuufis rakkadhee ergan fayyaa maraataa ta'ee baatii 6 lakkoofsiseen jira rabbi jaallattanii dhabuurraa isinaa baraaru bifa kanaan yoon ittiin fufe tarii bor maraadheen uffata ofirraa baaseen daandiitti akkan ba'u homaa shakkii tokkollee hin qabu meetarii isin immoo faladha kan jetan yaada keessan naaf qooda ana obboleettii keessan AM Dubaay irraatii ulfaadhaa nagayaatii galatoomaa
Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenya seenaan guyyaa har'aallee kana fakkaatti. Akka sanarraa barattan barnoota guddaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa jecha haga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanillee dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Qophii seenaa gara biraatiin guyyaa boreen hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii horaa bulaa.